gaafa singilummatis anuma arrabstan bultii qabadheetis anuma arrabstan isin galee saniif namni tokko nin jira nam tokko la nin jira fi dhufameen bultiin qabattu wahin galtu wahin oltu Oromoon isi wahin oltan wahin qabattan qabanna qabachaan nagaa hin beetan dubbatan beeta yoo dubbattaniin bireeddan yoo uffattaniin bireeddan yoo deemtan akkas gafat dafdad nama akkana kana nama dubbatee jechu takkitti isinra deemeetiin miidiyaa kanarraa tagalaagaleeta dhaqee way haasawan beeta wallahi an du'e isi caal rabbii ki an du'e anummaan gabaabdu jattantun jechuun kun anummaan tuni nalaala qoy isiniif gabbaasti nalaala anummaan tun jechuudha anummaan tuni an argitanii anuma tanaa isin caalaa jechuudha እሺ anuma tanaatu isin caala isin galee anuma tanaatu wallahi billahi du'a keen caala du'aan kiyya si caala jechuudha du'a kiyyatu reefka kiyya isin caalan jeenkwaan jiraadheeti miti jecha takkaan baxaabaxee lafa isin kaa'uu danda'an isin galee akka ofcoo waan keessa daakan keessan beekne jechuudha namni gaafa isin jalaa callisu waan isin sodaatee isin jalaa callisu waan dubbachuu hin dandeenye fa'aa isinitti fakkaata jechuudha dhuguma rabbiiti bar anamma nan aarsu garuu hin guddistan gaafa singilummatis anuma arrabstan bultii qabadheetis anuma arrabstan isin galee saniif namni tokko nin jira nam tokko la nin jira fi dhufameen nin jira fi dubbachuu dhufe malee siraaka keessaniif deebisaallee isin deebisu haasawlee gizuma hunda maakii deemti maal godhani saayiboota isiitutu miciyyoon diaaspooratti heerumtee na abbaa manaa isii abbaa qabeenya guddaadha micoole rabbiin hiree bireechisee fi Ameerikaa kana deemti saayiboonni isii kun jireenya isitti waan hinaafaniif waan arif Oromoodha baay'isa Oromoodha isin galee jireenya isii kanatti waan hinaafaniif fuudhanii jechuu jimaa hashiisha maal fuudhanii jechuu boorsaa isii keessa godhaniif samboota isin saayiboota hiyyeettee keeka waliin murtee biifee kana waliin godhanii uffata handaayinatii uffatanii bahara kanarratti waliin kabajanii gaggeessaa ajaa'ibaa gaggeessaa sargii fakkaattu kana saayiboota isii waliin adda wuugzee deemtu qopheessitee haala bireedaan goote eerpoortiitti fattashaa wanti jiran boorsaa kee ilaalanii gizee laanan qabanii jechuudha. Ameerikaan isiitti safee isiinis haftee hidhamtee waa meeqa taatee rakkoo meeqa keessa galtee jechuudha. Isin galee maaliifi amma nama akkanaa kun nama garaa nama balleessa nama osoo waa badii isaatiin badii isaa malee hireen itti baddu badii isaa malee hidhamu badii isaa malee waa ta'u kun garaa nama balleessa. Garuu amma kajoollee tana osoo beekanii itti godhan osoo beekanii godhanillee kanama garaa nama balleessu maani haadha abbaa isaaniiti. namni amma isaan caala khagaraa nu balleesse haadha abbaa isaan too ijoolleedha ijoollee miti akkuma dubbanna haadha abbaa isaaniiti khagaraa nu balleesse nutis nu boochisee jechuudha maaliif miskiinoonni waa takka hin beekne achitti wanti akkasitti booyanii akkas rakkoo san keessa galan haadha abbaa isaaniiti garaa nama balleessa isaan osoo hin ta'in osoo beekanii yoo duunees duunee qabannees qabamne jaanii hojjetan kanaafu rabbii haaliqa isa sodaadha haadha abbaa keessanii osoo lubbuun jiranii gammachiisa waan isaan gaddisiisu waan amma isaan ifini deemtan garuu haadha abbaa keessan waan isaan gaddisiisu waan isaan wanni join goina